dorgommiin giddugaleessa Oromiyaa woboon zoonii giddugalaa godina lixa shaggar ona ilfataa keessatti mooraa gandoota lama keessatti argamu rasaasaan akaa'uun injifannoo boonsaa galmeesseera. Adoolessa 13 2022 saayitii torbarraa kaasuun lola mooraa waraana bilchiginnaa ganda dirree bareedaa ittisa koyyee keessatti argamu irratti tarkaanfii akka bakakkaa fudhateen mooraa ganda dirree bareedaa keessa yeroo buqqaasu ittisa koyyee keessa ammoo ari'ee ture. Lola kanaan loltoonni PP 20 ol yoo ajjeefaman 15 ol madaa'anii jiru. Woboon tarkaanfii fudhatu itti fufuun godinuma lixa shaggar ona tokkee kutaa'e ganda qilee baroddoo keessatti lola geggeeffameen bakkoota 3 irraa buqqisuun loltoota PP 15 ajjeesuun 10 madeessuun of duuba deebiseera. Lolli woboon giddugaleessa Oromiyaa keessatti geggeessu itti fufuun kaleessa ona Amboo ganda Xulee keessatti lolli jabaan geggeeffamaa ture. Gabaasa guutuu akka nu qaqqabeen isiniif dhiyeessina. Goototni ijaan argaa diina Oromoo alaalatti jibban abdiin sabaa woboon zoonii waraana lixaa godina Qellam Wallaggaa ona Gabaa Roobii gandoota Gabaa Kamisaa fi Qoree keessatti adoolessa 15 2022 ganama irraa lola jabaa waraana bilchiginnaa waliin taasiseen 20 irraa ajjeesuun 15 madeessanii jiru. Lola kanarratti gootichi waraana bilisummaa Oromoo waraana weerartuu PP 4 harkaan qabuun qawwee AKM garaa 10 dugda diinaa kanarraa hiikkatee jira. Lolli hanga bilisummaa fi walabummaatti itti fufaa. Horaa bulaa deebanaa. Injifannoon uummata Oromoo. Murni bilchiginnaa gadaa aangoo isaa dheereffachuuf qofa ilmaan Oromoo tooftaa garaagaraan dabballootaa fi waraana bakka namoonni hedduminaan socho'anitti bobbaasuun uummata nagaan jireenya isaa jiraatu ilaalcha siyaasaa yakkuun hidhuu magaalaa Buraayyuu keessatti hammeessee jira. Namoota bulchiisa magaalaa Buraayyuu keessatti hidhamaa jiran kana kanneen qabsiisaa jiran ammoo basaastota hedduminaan leenji'anii magaalicha keessatti gadhiifamanidha. Basaastonni kunneen gandoota bulchiisa magaalaa Buraayyuu cufa keessatti ramadamuun manneen dhugaatii, kaaffee, mana nyaataa, lafa qeerroowwan Oromoo taphatanii fi lafa ta'anii buna jabanaa dhugan irra deemuun hojii namoota ilaalcha isaanii basaasuu geggeessu. Murni jibbamuu isaa ofirratti baree jiru bilchiginnaan akkaataa itti gada aangoo isaa dheereffatu irratti namoota dhuunfaa fi dhaabbilee garaagaraaf maallaqa ramaduun namoota hiisisuu irraa hanga lubbuu dhabamsiisuutti irratti hojjechaa jiraachuun ni beekama. Godina lixa shaggar aanaa Baakkoo Tibbee keessatti waraanni murna bilchiginnaa gidduu kana hedduminaan gadi bobbaafaman namoota nagaa hidhuu fi dararuu ammeessanii jiru. Jaalicciitii Bantii guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessa. Ilmaan Oromoo biyya abbaa isaanii irratti kabaja dhabuu fi akka namaatti murna impaayera Itoophiyaa biratti waggoottan 4 darban daran ilaalamaa kan hin jirree fi waraana isaa waraana dandeettii waraanummaa fi siyaasaa hin qabne uummatatti bobbaasuun guyyaa gara guyyaatti uummata ajjeesuu, hidhuu, saamuu fi qe'ee irraa godaansisuu hojii idilee isaa godhachuun taatee dhala namaa irratti hin raawwatamne haala nama gaddisiisuun raawwachaa jiru. Erga waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii magaalota akka Dambidolloo, Gimbii fi mootummaa naannoo Gaambeellaa magaalaa Gaambeellaatti fudhatee as sodaa keessa galuun waraana heddummina qabu lixa Oromiyaa giddu galeessaa fi kibba Oromiyaatti bobbaasanii kan jiran yoo ta'u, godina lixa shaggar aanaa Baakkoo Tibbee gandoota akka guddina biyyaa fi walqixxummaa bakkee Ereeree keessatti namoota nagaa hidhaa fi reebaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Gandoota kana keessaa namoonni hedduun qe'ee gadi dhiisanii baqatanii bosonaa fi firoottan isaanii iddoo biraa jiranitti baqachuu isaanis jiraattonni ibsaniiru. Akka arraatni biyyoolessa Oromiyaa qeerroo Oromoo tokko ona Baakkoo irraa dubbisetti nuti biyya keenya keessatti akka namaattu ilaalamaa hin jirru. Waraanni sirna bilchiginnaa nama nagaa sababa tokko malee dararaa jira jechuun uummanni keenya rakkoo hamtuu kana keessaa ba'uuf tokkummaan ka'ee diina isaa ofirraa ittisuu fi waraana isaa waraana bilisummaa Oromoo cina waan danda'uun dhaabbachuun xumura itti gochuu qabna. Yoo sana hin goone tokko tokkoon dhumuuf teenya jechuun qeerroon sun yaada isaa ibseera. Aanaa kana keessatti torban kana
qeerroowwan Oromoo lama badii tokko malee waraana bilisummaa Oromootiif nyaata geessitan jechuun ganda Baqqalee irraa qabuun ganda guddina biyyaa keessatti ajjeesanii gatuu isaanii gabaasnee turre. Godina Lixa Wallaggaa Ona Qondaalaa, Baha Wallaggaa Ona Gobbuu Sayyoo fi Sibuu Siree keessatti ilmaan Oromoo 3 waraana murna bilxiginnaatiin ajjeefaman. Jaalmurteessaa Bantii dabalata qaba. Gareen maafiyaa Impaayera Itoophiyaa kan filannoo seeraan alaa ofii dorgomee ofii mo'atee aangoo irra jiru faallaa heera Impaayerettii fi waliigaltee idil addunyaa deemuun uummata nagaa dararaa fi ajjeesaa oola. Waraanni garee faashistii kun du'aatii lammiilee Oromoo ammeessuun kaleessa adoolessa 15/2022 godina Lixa Wallaggaa Ona Qondaalaa ganda Kuuroo jedhamu keessatti badii tokko malee Oromummaa yakkuun qeerroo Oromoo Dingataa Saamu'eel jedhamu rasaasa 5tti roobsuun ajjeesan. Oduma wal fakkaatuun guyyaa deengaddaa adoolessa 14/2022 galgala godina Baha Wallaggaa Ona Gobbuu Sayyoo magaalaa Annoo keessaa ilmaan Oromoo badii tokko malee qabanii hidhanii turan 3 mana hidhaa keessaa baasuun ajjeesan. Qeerroowwan 3 mana hidhaatii baafamuun Ona Gobbuu Sayyoo magaalaa Annoo keessatti ajjeefamanii gataman keessaa tokko Biqilaa Biraanuu jedhama. Kana malees guyyuma kaleessaa adoolessa 15/2022 godina Baha Wallaggaa Ona Sibuu Siree ganda Bakkanniisaa Beeciru obbo Adam Qanaa Qumar jedhaman yakka tokko malee ajjeesuun gataniiru. Qeerroowwan Oromoo 3 Ona Qondaalaa, Gobbuu Sayyoo fi Sibuu Siree keessatti waraana faashistii PPtiin ajjeefaman kunneen namoota nagaa fi siyaasa kam keessaa iyyuu quba kan qabne jiraattonni onoota sadeenii dubbachuun sirna nama nyaataa ilmaan Oromoo guyyaadhaa gara guyyaatti lubbuu dhabamsiisaa jiru teenyee ilaaluu irra tokkummaan falmannee aangoorra darbuutu nurra jira jechuun yaada isaanii dabarfataniiru. Somaalilaanditti baqattoonni Oromoo haala hamaa keessa jiraachuu himan. Baqattoonni Oromoo biyya Somaalilaand magaalaa Hargeysaa keessa jiraatan dararaan qaamota mootummaatiin nurratti raawwatamaa jiru ammaatee jira jedhaniiru. Baqattoonni biyya Somaalilaand kunneen haala hamaa keessa jiraachuu ibsuun waajjirri immigireeshinii biyya sanaa kanneen waraqaa UNHCR qabanis kan hin qabnes rakkoo hedduu keessummeessaa akka jiran ibsataniiru. Haala kana keessatti jibbinsa uumanii uummataan waan isaan dalagatan hunda qabaa irraa saamaa nuti qabnee isinirraa dabarsinaa jedhanii uummata nu irratti kaasaa waan jiraniif rakkoon nurra ga'aa jiru kun gurra qaamota dhimmi ilaallatu akka nuuf qaqqabu jechuunis gaafataniiru. Kana malees gaaffii tokko malee kaan reebaa kaan ammoo hidhaa akkasumallee hidhaatii baasuufis maallaqa hedduu gaafachaa jiru. Rakkoo biyya kana keessatti dhalattoota Oromoo irra ga'aa jirtu kanaaf qaama furmaata laatu barbaadanis hanga ammaatti hin arganne jedhaniiru. Gama biraatiin waajjirri dhaabbata mirga baqattootaaf falmu UNHCR bara 2021 irraa kaasee hanga ammaatti kan biyya keessan bulchaa jiru mootummaa Oromooti isin hin galmeessinu jechuun galmeen dhorkaniirus jedhanii himataniiru. Kanumaan wal qabatee dhaaninsillee kan duraanii caalaa daran yeroo nama qaban uleedhaan reebanii daaraa gochuun qabanii gara daangaa geessanii gataa jiru. Namoota daangaatti gataman keessaa daa'imman akkasumallee hawwanii fi maanguddoonni keessatti argamus jedhaniiru. Kanneen qabamanii achi buuteen dhabamanis jiraachuu baqattoonni kun himuun warri magaalaa keessa jiraatus ba'ee galuuf sodaa guddaa keessa jiraachuu dubbataniiru. Godina Kibba Lixa Shaggar Ona Ammayyaa keessatti waraanni faashistii PP dubartoota Oromoo gudeeduu ammeesse. Jaalimoonaa Fayisaa waan itti daru qaba. Mataan nafxanyoota Abiyyi Ahimad paarlamaa fi miidiyaalee garaagaraaf waraanni isaa akka waan naamusa qabuutti yeroo dubbatu ni dhaga'ama. Haa ta'u malee qabatamaatti waraanni murna biltsiginnaa kun bakka bobba'ee cufatti qeelmaan Oromoo gubuu, ajjeesuu hidhuu aadaa fi safuu uummata Oromoo cabsuun dubartoota Oromoo humnaan qabee gudeeda. Akka kanaanis godina Kibba Lixa Shaggar Ona Ammayyaa keessatti waraanni PP maqaa sakatta'iinsa woboo jedhuun qubsiifaman ganda Arroojii Ejersa Nadhii magaalaa Arroojii fi naannawaa isheetti dubartoota abbaa manaa irraa ari'uunii fi shamarran hin heerumin biroo dirqiin qabanii gudeedaa jiru. Dubartoonni fi shamarran Oromoo yeroo ammaa Ona Ammayyaa keessatti qofa socho'anii gabaa fi dunkaana dhaquu kan sodaatanii jiran yoo ta'u, maatii yookiin firoonni ijoollee kanaa yoo gocha safuu kana mormuuf deemanii reebichaa fi hidhaan adabamaa akka jiran maddeen Ona Ammayyaa kaasuun waraanni badii deemsa Milinik ittiin Oromoo balleessaa ture hordofuun hojjechaa jiru. Tokkummaa uummanni Oromoo diddaa sirnichaa irratti woboo cinaa dhaabbatee geggeessuu qofaan waan fala argatuuf diddaa isaanii jabeessuu qabu jechuun qeerroowwan Oromoonichaa dhaamsa dabarsaniiru.